بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأن الله لا يضيع أجر المحسنين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Buleen Islaamaa, hadiisa tokkon, hadiisa ergamaa Rabbii, hadiisa barakaa qabu, hadiisa tokkon dura ofii yaadachiisee isinillee yaadachiisuu fedhee, warra irraa faayidaa'ee anillee irraa faayidaa argadhee isin warri dhageessanillee irraa faayidooftan Rabbi isin haa godhu. Hadiisni waan jedhu: عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Abbaa Zarri irraa odeeffamee, Rabbi isarraa haa jaallatuu, ergamaa Rabbi irraa inni kana odeessee ni jedhee: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة. Ergamaan Rabbi waan jedha عليه الصلاة والسلام: humna qaama keessan keessa jiru hundarrattuu guyyaa hunda aduun baatu sadaqaa irraa baasuutu isinirra jiraa jedhe. Hadiisa biraa keessatti waan jedhee: qaama namaa, ilma namaa kana keessaa humna 360 joint jedhan akka afaan Ingiliffaatti, bakka qaamni namaa kun walitti dhadhaabbatu jechuudha. Humna jedhaniini kana 360 jiraa jee qaama namaa kana keessa. 360 kana irratti sadaqaa kaffaluu, sadaqaa irraa baasuu sirra jiraa jedhe jechuudha. Muslima hundarrattuu. Hoggaa sahabaanni gaafatanii, eenyutu gaa kana danda'amee, maal qabaannee guyyuu dila kanarraa kaffaluu dandeenyaa jedhan jechuudha. Hoggas jedhe ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: وكل تهليلة صدقة، لا إله إلا الله jechuun sadaqaadhumaa jeen. وكل تكبيرة صدقة، الله أكبر jechuun illee sadaqaadhaa jeen. وأمر بالمعروف صدقة، waan kheeriitti nama ajajuun, waan kheeriitti nama yaamuun, gara ibaadaa Rabbiitti nama yaamuun illee sadaqaadhaa jeen. ونهي عن المنكر صدقة، hamtuurraa nama dhorguun, kheeriitti nama yaamuun, hamtuurraa nama dhorguun illee sadaqaadhaa jeen. ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى، رواه مسلم. Then hoggas waan jedhee: raka'aa lama duhaa yoo salaatte, salaata duhaa raka'aa lama yoo salaatte, kana hunda'uu sirraa gahee jeen, sirraaf guutame. Sadaqaa silaa sirraa barbaachisu, qaama kee humna 360 qaama kee keessa jiru kanarraa sadaqaa kaffaluun kan sirraa barbaachisu, yoo raka'aa lama kan duhaa salaattee, sadaqaa sirra jiru sana qaama kee kana tokko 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 tokkoon qaama keetii, humna qaama kee keessa jirurraa sadaqaa kennachuu sana sirraa guutaa jee raka'aa lama qofa salaatuun. Kun egaa raka'aan lamman kun waan ulfaataallee miti. Salaati duhaadhaa eega aduun ba'ee walakkaa sa'aatii eeddanii, san booda hanga zuhuriin ga'uu jala ga'u tokkotti salaata duhaa, waqti salaata duhaa jechuudha. Raka'aa lama namni gidduu sakaatti salaatee sadaqaa qaama kee kanarraa barbaachisu baaftee jirtaa jechuudha. Hadiisni kun kana nuuf kenna. Hadiisni kun hadiisa haalaan bu'aa guddaa qabu. Maaliif? Mee makiinuma ooftan kana mee ilaalaa. Makiinaa ooftu kana yeroo garii gommaa irraa jijjiirta, yeroo garii meeshaa keessaatu miidhame irraa jijjiirta. Eega gaafa Rabbiin si uumeetii kaasee miilla ittiin deemtu kana, ija ittiin agartu kana, harka ittiin waa qabattu kana jijjiiruudhaafi kana ittiin rakkanne jechuudha. Rabbiin akkasumatti siif kennee wanni inni sirraa fedhu maali? Irratti sagalateeffachuu jechuudha. Ka'a lama sanarraa salaatuun, sadaqaa irraa kaffaluun, alhamdulillah jettee galata Rabbii keetiif irratti galchuudha jechuudha. Kanaafuu raka'a lamman duhaa kana namoo akka irratti jajjabaannee salaannee sawaaba guddaa kan akka irraa argannu isiniin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.